jechoota qubee dachaa ofii keessaa qaban dubbisuu. Yes. Jechoota qubee dachaa of keessaa qaban dubbisuu jedha mata dureen. Maal jechuun qubee dachaa ni yaadatta? Qubee dachaa Ah, naaf himi. Kana gahaan oola. Ingiliffate. Two words read with two letters read with one sound. Do you know that? Yeah. Yes. Sani afaan Oromoo keessa qubee dachaa torbaa jira miti. Isaanis chaadhaa jira. Dhaa, nyaa, shaa, phaa, akkasumatti illee saadhaa fi shaa warreen jaaman qabna. Saniif amma mata dureen asii kun maal jechuudha? Jechoota qubee dachaa of keessaa qaban dubbisuudha jechuudha. Ayyee. Kunoo jechoonni asitti aananii dhufan kun qubee dachaa of keessaa qabu. Suuta jedhamee dubbisaa deema. Nyaata. Akkasi sirriidha. Nyaa dheeraa qabda. Ta gabaabaa qabda. Walitti nyaata jedha jechuudha. Ayyee. Nyaagoo. Ka duraa san gabaabaadha. Nyaa goo nyaagoo jedha. Ayyee ka itti aanu. Dhagaa. Sirriidha. Dhagaa jedha. Dhagaa. Ayyee. Ka itti aanu itti fufee. Laphee. Sirriidha. Laphee. Laphee. Ayyee ka itti aanu. Deebuu. Dhaa kana afaan irra jabeeffadhu laal. Dhaa deebuu jedha kun amma deebuu. Deebuu. Yes. You only have a difficulties with reading this dhaa. Miti? Xiqqeeshoo isaa sitti ulfaata. Dhaa dubbisuudha malee warra kaan sirriitti dubbista. Saniifuu deebuu jedha kun. Deebuu. Okay. How many of these words do you recognize their corresponding English meaning? Only tokko. Laali ni beekta kabraatis. Try to recognize another additional one word. Laphee. Nyaata beeka. Laphee maybe I know. Laphee okay. Nyaata beektaa laphee kabraa. Deebuus ni beekta kaa deebuun beektu. Deebuu. Oh yeah, deebuun beeka. Nyaanni maali? Nyaata is like food. Laphee. Laphee is it like bones? Like cheek, chest? Yes. Deebuu. Deebuu is like coming back. Deebuu. Deebuus like? Thirsty. Oh. Eebuu. Oh. Okay. Dhagaa. Dhagaa. Dhagaa jechuun maal jette? Hin beekne? Yeah, dhagaa hin beeku. Dhagaa is like stone. Beekte amma? Stone. Okay. Kun inni kun jechuun do you know this word? Foil? Or something like what do we call baby donkey? Baby donkey? I don't know. Nyaagoo jechuun sani haa? Okay. Ilmoo harreedhaa xiqqoo jechuudha. Okay. What do we call that in English? I don't know what you call it. I think we call like this. Okay. Ayyee kalammadaa itti fufi kana dubbisaa deemi. Okay. Raacha. Chaadha beekte raacha. Raacha. Ayyee kana.
Pupa. Eh, Nacha. sirriidha. Naacha. Ipo. Sirriidha. Dhiphoo. Tabba. Tapha. Taba. Tapha. Kun maal jechuudha? What's raacha? Racha hin beeku. Raacha jechuun it is. Frog. Okay. Buuphaa ni beekta? Pupa. Yeah. It is the Pupa. other word for killee. Killee ni beekta? Yeah, kille beeka. Kille's Yeah. egg. Killee isa eegu. Buuphaan isa eeguma. Okay. Kan itti aanu naacha. Nacha hin beeku. Naacha jechuun crocodile. Crocodile. Okay. Yeah. What about dhiphoo jechuun maal jechuudha? Hippo. Hmm. Hippo maybe Something. dog. Huh? Mm, what does it say? Si mul'ata? Something narrow? Beektaa kan? Nero. Oh, yeah, back. Beektame? Yeah, back. Yes, narrow. For example, it may be off road or Yeah. street or something like that. Yep. Kuno? Tapha ni beektame? Taba no, I'm back. Tapha moo? Tapha kubbaa? Oh, to play. Yeah, play. Taphni play dog. Ayi jechoota biraatti haa ba'u no? Kanatti of. Kun okay. Dhaan kun. Dhaan xiqqoo afaan irratti ulfaata. Dhaa. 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 Dhaa jedha. Da. Dhaa. Dhaa. Kobe. Eh. Gucci. Ayyee. Shayi. Nyapa. Nyaapha. Akkasii. Asitti amma dhadhaa, kophee, Dada. Butter. gucii, shaayii, nyaapha. Dhadhaan maal jette? Dada is butter. Sirriidha. Butter. Kobe is shoes. Iyya. Gucci in Rafate. Irraanfatte kan? Yeah. Ostrich. Aye. Ostrich. Shayi is tea. Exactly, all right. Nyapa in Rafate. Nyaapha irraanfadha jedha. In Rafate. Okay, when you say something nyaapha is simply enemy. Beekte? Enemy? Yeah. Yeah, big. Ayyee, kan itti fufi. Sanyii. Sanyii. Takka sanyii jedha. Kun sirriidha. Kan itti aanu. Mucaa. Okay. Mucha. Mucaa ofan ta'e ilaalku. Mucha. Mucha. Yeah. Taaba. Yes. Dhaaba. Taaba. Muddii. Mudde. Mudhii. Muddii. Akkas. Amma kun amma shaayii, sanyii, mucha, dhaaba, mudhii, Muddii. suphee. Suphee. Okay. Maal jechuudha kun? Ka duraa kun maal? Sanyii. Sunny is that. Sunny means that or La akkas kun seed. Okay. siididha. Mucha. Mucha is boy. Noota mucaadha sun. Mucaa. Mucha hin beeku. Sana kana laal mucaa. Kun amma mucha jedhaa miti? Mucha is, do you know this? Especially of animals. The parts Teeth. for breastfeeding their baby.
The harma? Yes, the harma. Yeah, okay. Mucha jechuudha. Mucha. Fakkeenyaaf re'een mucha lama qabdi jedhama. Uh-huh. Haya. Dhaaba. Dhaaba jechuun maal? Taba is Mbeko. Dhaaba. I think you have to know this word. It is simple. Taba. Wow. Yeah. No, I didn't know that. Hin beektu amma dura kana? Yeah. Okay. Mudhii. Muddi Mbeko. Beekte? Hip. Hip. Yeah. Yeah. And okay. Haya. Suphee no? Sube Mbeko. Suphee jechuun of. Beekte kana? Yeah. Kilee ni beektaa? Clay? Yeah, Clay Mbeko. Kana. Okay. Kana fakkaataa barumsi keenya kaarraa gabaabumatti haa? Okay. Waan sin galan ni jira? No, Nafi Gale. Hundinuu si galaa? Yeah. Okay. Hayyee irra deebitee hogguu dubbiftee moor siif galaa deema. Okay. Akkami amma dubbachuu irratti akkami? Fooyyessaa jirta? Afaan Oromoo Yeah. dubbachuu irratti. Yeah. Amma sirreessu jira. Haasoo sirreessu jirtaami? Yeah. For example, how do you say I forget in Afaan Oromoo? Ani hin rafate. Ani irraanfadhe. Yeah. Niin irraanfadhe jechuu dandeessa gabaabdutti haa? Mm-hmm. Irraanfadhe yookaanuu niin irraanfadhe yookaanuu niin dagadhe. Okay. Mee cufii jechuun maali? Close. Close. How do you say close the door? Balbala cufi. Yes, balbala cufii yookaanuu can you say hulaa cufii? Yeah. Okay. How do you say close the gate? Karaa cufi. Not kara. Karra cufi. Karra cufii. How do you say close the window? Ford. I don't know. Fodda? Yeah. Fodda what? Fodda cufi. How do you say open? Open. Open. Bunny. Okay. Say open the door. Balbala bunny. Or holla bunny. Oh yes, ulaa bani or balbala bani. Mm-hmm. Open the window. Fodda bunny. Open the gate. Karra bunny. Sirida. Open the road or the street. Kara bunny. Kara. Kara bunny. Okay. How do you say don't play? Intabatin. Intabatin. Sirida, exactly. Don't cry. Hen boyen. Sirida, in boy. Don't laugh. Hen hen beku. In kolfin. Hen kolfen. How do you say don't brag? Hen beku. In bonin. Hen bonin. How do you say don't
buy, Hin bitin. don't say, Hin ja'atin. no, don't say, sell, hin, Oh. Hin in rafate. ni raanfatte kana, hin gurgurin jechuudha. Hin gurgurin. Okay. Okay, don't go. Don't go. Hin deemin. Okay, don't eat. Hin nyaatin. Okay, don't drink. Hin dhugin. Don't sleep. Hin rafin. Don't forget. Hin rafatin. Or Hin beeku. hin irraanfatin, or you can say hin dagatin. Hin dagatin. Okay. Okay, what's the relationship between, or can you tell these two words in Oromo? Jala, gubba, what are they? Jala is under. Gubba is on top. Okay, muka jala, maal jechuudha mee? Muka What's jala under a tree. yes, under the tree. Gaara jala. Kara jara. No, Jala. not kara, not kara. Gaara jala. Gara jala under a mountain. What about, how can you say under the shade of a tree? Shadow? Yeah, I forgot how to say shadow in Oromo. gaaddisa. Gaddisa. Gaaddisa Muka. muka jala. Gaddisa muka jala. Okay, do you know the word waa'ee? About. Yeah, about. Okay. How do you say about someone else or about people? About Isani or about Isa. Waa'ee nama. Nama. Okay. About him? About Isa. Isa. Yeah. Don't talk to me about him. Okay. Yoo jenne waa'ee isaa natti hin dubbatin. Or how about ourselves? Ani. No, waa'ee keenya. Kenna. Okay. How do you say all the time in a row? In Afaan Oromoo? All the time? Yeah. All the time. In rafate. Yeroo Yeroo hunda. sirriidha. Exactly, you are right. Okay. Hayyee Khalid baay'ee fooyyisaa jirta. Galatoomiyaa.